بس جيبي جيبي السلة شطورة. ايش هذا؟ عمنا فين بخراجرات زيادة. خلصت الثلاجة. والله kana dhabeen akka saqacaanee bira taa'u jira miti. Akkasitti jiru jechuun jiru bareedduu kana ilaala, akkanatti cabsitee gisee mana namaa kana teessoo kanatti cabsitee laal, kana nyaattee, san nyaattee, kana nyaattee, kiraan kafaltu san booda laal jettee jechuu sii galtee. Wallaahi laazim makiinaa tana laatta ajaa'ibaa tana seentee ulaa gaccifi gootee isaan ulaa sirraa bananii gabbuuta. Ijoollee tajaajilaman namaa jirtu rahaan qalbii keessa jirtu rahaa godha. Ani amma giseen gabbuu taal inzil jaanii kana ulaa narraa banan. Tujjaarri baa feetee ulaa namarraa bana laal. Amma Tiraampiin namarraa ulaa irraa bana, makiinumaan akkanan deemuun deema Tiraampiin. Na aman, xiqqishuma sadarkaan tiyyaa oli. Wallaahi na aman. Amma galee duuba namaatiimi xiqqishuma sadarkaan. Hamileen jiraadhu adeema addunyaa kanarraa. Amma arabni gisee ganna buusu wallahi nambargiini tana seenee tana akkana laal gama duubaati kanaan nanaqanii akkana jechaati. Wallahi amma namni Oromoon ta'e nambargiini takka takka qaba. Tana qoree tana araba wajji akkana jechaa keessa deeme. Ulaa tana gabbu'anii beekaatu ulaa dhadhaanarraa bananii jee akkana ulaa banuun beene qaxqaxqitee godhe. Ulaa bananii ganna buusan. Isaan ifiif banatan ulaa. Duuba jiruu shaqaalummaa ni bareeddi mun bareeddi, uummata waslaatta ni bareeddi yaa. Kataba. Makiinaa akka biyyi gaafa deemuu sana wallaa mi'a qablaa sana dura dhaabbatu wallaa. Nyaata jecha akkuma mana haadha manaa nama laala. Nyaata nin godha ittiin kanna. Nyaata babbareedaa kan nin godha. YouTube irra deemee ilaalaa bal'aa. Haati manaa tokko kiyyaati miti wallaahi kana ka booda naa godhu. Haati manaa wannuma itti kanna nyaatti. Isaan nyaannummaan afaan hin moo'inaa waan fedhe haa taatu. Ni beeka warra jalaa. YouTube irra ilaalanii keessa nyaatan baradhaa beetee hin fedhe. YouTube irra deemee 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 TikTok seenee barbaadee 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 godha nyaata kana itticha kanna. Guyyootticha kana booda ilaala akkanatti ciisee kan hin fadhu beeka, waan hin fadhuun godha, waan sammuu keessa fadhuun godha. Wallahi wanni itti jaa lubbuun tiyya dafeetuun godha sii galte. Kanaafuu jiruu raahaa jechuun as keessa laan raahaa jechuun. Wallahi ishee amiin biroo dhuga baana habiibi. Habiibi ishee amiin biroo si jaalladha wallahi as keessa jiruun as keessa jee. Rahaan hin qabu arabni rabbiin qabu. Rahaan hin qabu faranjiin hin qabu. Rahaan hin qabu diyaaspooraan abbaa feete hin qabu. Wallahi an gurraattii ta'uu hin danda'a, kun ilaala akkana garta kanatti irra filtera hin kaayyannee garta. Kunoo gurraattii ta'uu hin danda'a. Keessi kiyya adii gammachuun hin qabu. Gammachuu kun akka xiyyaa rabbi isin haa qabu. Wallahi billahi. Gammachuun hin qabu abbaan fedhe hin qabu. Nu kadhaa ijoollee soomannaa akkasuma jira. Diaspora miti. Edaa diaspora dha dhiifamu. Maqaa diaspora marraa qaba rahaan qabu diasporaan gisee kaampaanii dalagee dhufe overii fiiga. Bar dalagaa isaanii ni beeka. Over kana dalagatu. Over gisee achirraa dhufe. Anaan biyya faranjii dhaqeetiin gale. Biyya faranjii dhaqeetiin gale dhaggeeffadhu. Gisee dalagaa tana kaasha fiigan. Kaasha kana kaasha dalagatan. Gisee zaa xiqqishoo qaban san kaasha dalagatan. Asiin fiigan, achiin fiigan, asiin fiigan. Sa'aa 18, sa'aa 16 lubbuu tan hafuurri xiixxiixxi maal ta'a? Abshiri xiixxiixxi adeeroo maali xiixiin hafuura kana siqqateef godhanii. Way diyaasporaa keenya miskiina wallaahi. Kottaa hojii mana namaa dalaganna. Dhiisaa biyya faranjii. Wallaahi amma yoo gartee tiraaka oofan baatii takka faa guyya 15 faa akkana guyya 20 faa galan. Yoo lafti lafaa gartee sholli dhiyoo taate tiraaka faa gisi oofan baatii takka jaartiin harkan asuma bakka dhalaatan, amma warra akka keenyaa kana faa tiraa warra tiraa kan amma giseen kana buusa kana naqa, giseen kana buusa kana naqa, giseen kana meeshaan dhiqa kana huccuun miice, giseen kana huccuun miice. Naa manaa asirratti hin kijibu. Na fuudha abdiin qabu, na heerumti abdiin qabu jaarsa namaati beeka. Kana huccuun hin miica. Shurufkaa kaasaatiin na geeggamu. Kana huccuun hin miica. Sabra naa kennu maa akkalta ija keessa lallaaleen. Sabra naa kennu maa akkalta ija keessa lallaaleen. Kana huccuun giseen miicee diyaaspooraa kana huccuu miicee huccuu miicee huccuu miicee huccuu miicee huccuu miicee giseen kana fixe. Oh, lubbuu qaallittiin naamtan jaan qaallittiin naamtan giseen jeen. Kanatti rachi dawwala. Kun dubbii fixee bartanaaf irra cufe. Kana rachi rachi dawwala. Kana meeshaa kana huccuun dhiqee huccuun dhiqee huccuun dhiqee huccuun dhiqeetiin lubbuu qaallittiin naamtee bakka baay naan jaa baay. Babe, I love you naan jaa, I love you too. Anis tokkichaa kan hin beeku. Baay kan lameen achi kaayame kan hin manaan xala guututti bilbilaa bara. Kanaadaa taatu, Austraaliyaa taatu, bakkuma fedhaa jiraatu. Dhabarra godha. Salaamu alaikum, alaikum salaam, wallahi iddoo si yaadee ni jirta bareedaayyee nana jirra iddoo kiyyatti banaaf FM itti banaaf inni FM ta dhaggeeffataa tiraa oofaa. FM ሁለት ነጥብ ስድስት maarree san FM isaa dhaggeeffataa deema gize kana manaan xaragee manaan xaragee manaan xaragee fixe gizeen dalagaati ifirraa fixe amma maalin godhan beektaa? Qaallittiin naamte qaallitti matti tan rabbi maqaa balleesse. Gizeen 4 fi 5 wayirratti akkasi janaajjane. As gara galeetiin live tiyya dhaph itti kiyya. Addee tiyya maraattuudha. Fayyaan qabdooti. Waliin dalaganne innillee karaan na oofe anillee meeshaaleen dhiqadhe. Keefaa lakka. Wallee innillee bonaa gana laala kana makaraan na oofa. Diyaaspooraan. Taljii tana keessa la. Taljii tana keessa itti akka na oofa. Dalagaa. Dalagaa waliin nu fide. Jaarti isaa moggaa ga'e makiinaa xiqqoo hojii koruu ga'e makiinaa xiqqoo jiran izi makiinaa xiqqoo hulaa banate. Kullee koo I love you, kiss me naan jaa. Afaan faranjii maaliif beektan hin beektan danqooro afaan faranjii hin beektan kiss me one more kiss me naan jaa. Anu isaan jala. Allah bir şey. دبة في لا لا ثاني دبة. انت دبا بس تبين. كاس كاس. يلا شيل شيل. Akkasiin naan jaa. ها. مو انت انا كلم احد akkasiin naan jaa. Babe, kiss me one more naan jaa. I love you. Love you too. Adda ayyaana. Adda ayyaana gisi jaartii nama biraa gabbaate gaa. Jaartiin gisi biraa gabbaate risaalaa naa nan godhaa qaba lubbu wayi. Maa kana godhi naa kannaa. Itti isinin garsiisa akka itti dhungadhu isinin garsiisa naa kannaa walla. Naa kannaa nan garsiisa wallahi isinin garsiisa akka itti diyaasporaa dhungadhu. Dafa. Caalaa kana jee maan jeeni. Mana kana dafadha. Gisa jaartiin itti dhuftee amma kanaan jedhu. Jaartiin gisee dalaga gabbaate gaati. Dhalaan diyaasporaa tun fannifamtuudhaan ni dalaydii ni beeytani. Sa'a saddeeffaa dalaydii hin galtu daftee. Guyyaa ilmoo bira jiru ilmoo wajjin sossobaa walla. Way diyaasporaa kiyya rabbi isin na hadiisu. Wallahi laazim. Baffi dhiira diyaasporaa tana waan taaf wallahi akka raamata olii goon tira bira hamta isin haa godhu wallahi. Isin warra yennaa taate wallahi. Isin warra yennaa taate wallahi. Isin warra yennaa ijoolleen tun akkana achi cicaacaa ijoollee illee hin qabdu. Jenaa ijoollee tana waa duroo facaasee usee boqonnaan hojii godhe. Ana asuma gara galeetiin kuulleen tiyya laal ishii ishee fataa jee mana kiyya mana arabaa kana xaraggii xaraggiidha. Na fuudha abdiin qabu ni inni heeruma abdiin qabu. Kijiba kana akka wali kijibna kijiba dila tokko. Bara kijiba dila tokko. Erga silkii irraa cufadhas kijiba dila kana isaan fide jaa. Kijiba dila tokko akka wali kijibna inni isa kana kijibni hin beeka isa garuu hin beeku ani. Akkasitti kijiba dila tokko wali kijibne wali kijibne wali kijibne. Gisa jaartiin dhufte. Lubbiyyee guuta qoyi namaa fi waa kan naafaa naan jaa annin beekammoo shaaxiree tana gise namaa waa namaa fi waa kan naafaa guuta gise jee eessa biyya faranjii namni waa kan nanii feesa jedhe nama adda adda gala dalagaa wal harkane nin beeka na shawwaduu fedha beeyte beekaan na shawwaduu fedha akkuma galtee gaafa biyya faranjii deemuu deeman UN kijiba san kan kijiba dhugaa fakkaatu nan kijibaa beeyte bakka ati lubbiyyeen illee madaamii naamaan jaan. Keeziin keezii ajaa'ibaati. Keeziin keezii teenyaaf ta diyaasporaa keezii yoonniiti. Naa amani anan kijibu. Anillee madaam reefu na hamtitee bakka. Akkasii wal kijibaa oolla guyyaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbi. Mana quufaa mana barakaa Rabbi isin haa godhe uummata Arabaa. Kana quubsitanii Rabbi isin haa quubsu. Wayi qabbana. Osoo nyaadhuutiin akkatti adda adda. جيبي مكرونة. حلو مكرونة والله حكيت أكلتوها؟ لا والله صورنا معها. صورت إيش؟ صورنا معها. قولي والله يا ما شاء الله تبارك الله والله حلو. Sa'aatiin amma salaanni kee gaatti.